jedhee makiinaa jala dhaabbadhee iyye. Dhugaa dubbachuudhaaf dhiiga haadha kooti. Wanta sitti ati dhugaa baay'ee dubartii jabduudha. Baay'ee dubartii kataleedhaa jabaadhu. Dhugaan siin jedha baay'ee jabaadhu. Baay'ee si kabaja baay'ee guddaan siif qaba. Sababni isaa wanta kana hundumaa dandeessee wanta rakkoo kana hundumaa dandeessee amma yoonaa kana hojii kee hojjechaa jirta mana Oromaa keessatti hojjechaa jirta. Amma akka inni nama dhukkubu beekamaadha. Namni qimsi maaliif? Maalin jedheen lafa jala yaa haadha koon jedheeniin du'a lama hin du'in lubbuu kee hin baasiin qabeenyi haa badu. Mana tokko siif hin dhabu daa'ima koo wajjiniin gar tokkotti si sassaabbadhaan. Naa obsiin jedheeniin naa obsi nan dhufa seeraan alan immoo jira akkatti dhufu immoo nan dhabeen jedheeniin sooma kuna sooma kiristaanaa hiikee allaman ittiin haasa'e. Yaa qabbuu koo jettee ani kanaan booda furmaata dhabeera. Qabeenya keessa isaa kennee taa'uu hin danda'u. Kunneen ittiin taa'uun qabu jette. Garaana jalaan kutatiin harmee qononan dhufaa ijoollee korraa. Allaattii kochoo dachaafaten ta'aadha koo daraagee jedhee tana sossobadhee irra ba'ee akka har'aa irratti murteeffateetu akka boruu immoo tasfaa kee kutadhu kanaan booda manni kan koo ta'eera jedhee mana keessatti dhaqee itti isaate. Ittiin booda tasfaa ishii muratte isheen haara galfatte natu gubate malee. Daa'ima koo gubate qara laalaa kan jiru daa'ima kooti an ammas iddoo kana taa'ee waan an bisheeffadhu waan an sirreeffadhu tokkollee hin qabu. Wanti jiru naa sassaabamee waraqannumti adii naa hojjetamee otoon as keessaa bahee galee malee formaanni tokko waan naa godhama jedhee yaadu tokkollee hin qabu qa. Qeensa abbaa irratti qoruu jedhama mitiire. Sababuu ture naan jettee turte miti? Qaraamaa keessa hin jira. Seeraan ala hin jira. Qaraamaa keessan sirraa kaffaluuf birrisii sassaabanii turanii? Duraan jammaranii turan kaa garamitti akka inni deebise nan wallaalee Mubaarak Tasammaa gaaf tokko galgala sassaabaa turanii bootaan itti qaamaan hojjetamullee nama gaafatanii dubartii wayii as keessa kan jirtu kennitee turte. Waan hunduma isaayyuu duubatti deebi'e isatu keessaan dhaqee cufe natti fakkaata. Obboleettiin keenya kun namni dhaggeeffadhaame namoonni as jala jirtan adaraa keessan seeraan dhaggeeffadhaa. Obboleettiin keenya kun kan isheen jirtu amma waggaame yeroo ammamii ta'e erga qaraamaa keessa seente? 7 ji'a 8 akkas hin ta'a. Ji'a 7 8 taate. Waggaan fidhe. Waggaan fidhe. Guys dhaggeeffadhaa obboleettiin keenya kun kan isheen jirtu amma sa'aatii kanatti Imaaraat keessadha. Imaaraat keessadha. United Arab Emirates jechuudha kan isheen jirtu. Baay'ee rakkina guddaa keessa jirti. Gadda guddaa keessa jirti. Baay'ee lapheen ishee cabeera. Baay'ee gadditeetti. Harmee ishee of biraa dhabdee jirti yeroo kanatti jechuudha. Harmee ishee lubbuu ofii isaanii balleessanii jiru. Sababa obboleessa isaanii jechuudha. Sababa mucaa isaanii, sababa obboleessa harmee kee qabbannee kanaa jechuudha. Gadda guddaa keessa teesseedha kan isheen sa'aatii kanatti mana maadaamii kan isheen hojjechaa jirtu. Baay'ee ulfaata. Amma akka inni ulfaatu beekaa. Tokkoffaa maaltu ulfaataa gadda harmee isheetii kana dandeessee guyyaa tokkollee seeraan utuu teessee hin bo'in teessee utuu gadda ishee hin baafatinidha. Kan isheen hojii hojjechaa jirtu. Guyyaa tokkollee utuu teessee hin gaddin. Isinii galadhee yaada miirri isaa ammam akka inni ulfaataa ta'e. Tokko kan lammaffaa immoo harmee ishee of biraa dhabdee jirti. Hojiin mana maadaamii ammam akka inni ulfaatu ani isinitti himuu hin danda'u. Isinumatu beeka waan ta'eef jechuudha. Na caalaa isintu beeka waan ta'eef. Rakkoo meeqa akka inni of keessaa qabu isintu beeka waan ta'eef jechuudha. Namoonni as jala jirtan adaraa keessan namoonni gargaaruu dandeessan. Namoonni gargaaruu dandeessan. Mana mubee dhuftee turte. Birriinis walitti qabamee ture naan jechaa jirti. Namoonni gargaaruu dandeessan adaraa keessan namoonni qaraamaa ishee kanallee irraa kaffaluu dandeessan yookiin waa tokko gochuu dandeessan waaqa biraa argattu waan ta'eef jechuudha. Waaqayyo biraa argattu obboleettii keenya kana qunnamaa. Akkaawuntiin ishee kunooti. Qabbannee jira. Profaayilii ishee keessa galaatii dubbisaanii seeraan wajjin haasa'a. Bilbila ishee ani isinii erguu nan danda'a. Obboleettii keenya kanaaf sagalee haa taanu haa dhaabbannuuf biyyatti galtee gadda ishee boosii haa baafattu. Tokkoffaa biyyatti galuun ishee dirqama haadha ijoollee sadiiti. Biyyaa ijoollee sadii qabdi. Ijoolleen ishee sadan kunis biyyatti ganamanii jiru. Obboleessi ishee kun ijoollee ishee kana ganee jira.
Kanaafiyyuu adaraa keessan gargaaraani. Adaraa keessan dhugaa. Uumaas rakkiseen beekuu obboleettii keenya kana gargaaraani. Keessaan naqaatii qunnamaa. Bilbila ishee isiniif hin erga namoonni na gaafattanii jiraatanii jechuudha. Waan gargaaruu dandeessan hundumaan adaraa keessan bira dhaabbadhaa. Adaraa keessan. Namoonni Imaaraat keessa jirtanii jechuudha. Namoonni qaraamaa ishee kana wal gargaartanii kaffaluu barbaadan. Adaraa keessan gargaaraani. Biyyatti adeebitu nagaadhaan biyyatti galtee qabeenya ishee kana haa falmattu. Xabaqaa dhaabbattee jechuudha. Adaraa keessan maal isinitti fakkaata? Namni yoo waaqayyo isa gargaare malee yoo rabbiin isa gargaare malee rakkina ammana ga'u gadda ammana ga'u kana keessa taa'ee hojii hojjechuu hin danda'u. Dhugaa dubbachuuf jechuudha. Namni kamiyyuu namadha waan ta'eef nama dadhabaadha hin danda'u. Gadda ammana ga'u kana keessa taa'ee hojii hojjechuu hin danda'u. Baay'ee natti ulfaata dhee waan hin yaaduuf jechuudha. Salphaa miti. Wanti isheen keessa jirtu kun miirri isheen keessa jirtu kun salphaa miti. Kanaafiyyuu adaraa keessan haa gargaaruun ishii namoonni gargaaruu barbaadanii giruuppii nanidha ishii waatsaappii giruuppii uumne adaraa keessan haa gargaaruun akkaawuntii seeraa yoo qabaatte akkaawuntii biyyattii irratti daayireektii akka galuuf goonee hundi keessan namoonni kun amma fakkeenyaaf siifuu keessaan na dubbisii lakkoofsa ishee siin ergaa hawwaanillee na dubbisii lakkoofsa ishee siif hin ergaa. Inna agargaruun ishee adaraa keessan agargaru. Tole hawa isiniin erga lakkoofsa ishee isiniin ergaa agargaruun ishee adaraa keessan. Sababni isaa yoo nuun har'a wal gargaarre malee guys, yoo nuun har'a waliif dhaabbanne malee namni kan biraa namni bakkeedhaan nu dhufu hin jiru. Obboleettiin keenya kun immoo rakkina isheen keessa jirtu isinitti meera. Rakkina ishee kana dhageessaniitu. Kanaafuu dhaabbannee fi biyyattaa deebisuun hattee gadda ishee boossee abaafattu. Lammaffaa immoo qabeenya ishee illee afalmattu. Tole qabbanne haasa'uu dandeessaa? Jechuudhaani wanti natti ulfaate asirra taa'ee amma yoo dhufuma wacee umaa formaata waan hin argadhu miti. Amma xinnaa guddaan akkanaan jedhutti gadi buutee ati qaamaan achirratti wanticha irratti yoo argamte malee humaa wanti qilleensa kanarratti haasoftu formaata siif hin kennu. Isa kanaaf iyyuu qaama keetiin dhuftee qaama seeraa bira dhaabbattee qaamni seeraa waan haadha kee baree jiruuf rakkina haati kee ittiin dabarte waan beekuuf ati qaxxi jettee dhufuudha qabda. Dhaabbattee wanti siif adeemsifamuudha qaba. Ba'aa akkanan ulfaatu kana keessan jira yaa obboleeyyan ko. Qabbanne qabbo obboloota keessanitti bilbiltee namoota isin gargaaruuf yaalii godhan sana namoota akkan lubbuu ishee baase dubbachaa ture sana namoota qaama mootummaa ta'an sana bilbila isaanii argachuu hin dandeessu ati. Itti bilbiltee bilbila isaanii dhaqaanaaf. Yoo dhaqaniinaaf. Qaamaan deemanii fuudhuu danda'u. Otoo qaanuma abbaa langaa sana yeroo sanatti bilbila qabatanii otoo wannuma tokko qabatanii ela kana naan jedhanii mucaan kan koo barataadha. Karaa tokko du'a haadha kootiin miidhamee jira. Karaa tokko amma 12 fatanaa kunoo eeggadda jammari. Ufumaan kana qabadhee kana gadhiisa qilleensa gubbaadhaa dhugaa dubbachuudhaaf obboleeyyan koo haadhaadha. Rakkoo isa kan danda'ee tanan bara hamma kana dadhabbii kootiin bara hamma kana ture garuu du'aadha koo dandeettiin dhabe. Geexee kan jedhamtu tokkollee mucaa hamboorraa galgala dhageesse isheenillee kuma kana bo'aa bulte. Ijoollee qaamaan bebbeeku reef xiqqoo na babbaraa jiru malee dhugaa dubbachuudhaaf. Obsession. Guys, Armeen ishee isaan kanadha. Armeen ishee isaan kanadha.
lubbuudhaan kan